Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko ameen. Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko ameen. Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko ameen. Kadhannaa Golgootaa. Waaqa tokko kan ta'e Abbaatti, Ilmatti, Hafuura Qulqulluutti dhugumatti ni amanna. Kadhannaan ishee, ulfinni ishee, arjummaan ilma ishees nu duukaa haa ta'u bara baraan. Ameen. Waaqa kan deesse keessaa fi alaan qulqulleettii kan taate haadha ifaa kan taate giiftiin keenya giiftii Maariyaamiin Waxabajjii guyyaa gaafa 21 Golgootaa bakka jedhamu iddoo awwaala gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos kan ta'utti akkas jechuun kan isheen kadhatte kadhatni kanadha. Yaa ilma koo jaallatamaa koo, gooftaa koo, Waaqa koo fi mootii koo Yesuus Kiristoos, nama fayyisuuf jettee fedhii keetiin anarraa dhalattee harma koo hootee akka daa'immaniitti yoo guddatte illee samii fi lafti sin danda'anioo daangaawwan addunyaas sin murteessan, lafti si baachuu hin dandeessu, galaanawwan garbis gadi fageenya isaaniin kan ka'e bubbeen gannaas barruu harka kee hin guutan hin danda'an. Yaa gooftaa koo ana haadhaa fi garbittii kee kanan ta'u garaa kootti ji'a sagalii fi guyyaa 5 si baadheera. Harma koos waggaa 4 hodhaa guddatteetta'oo sin kadhadha. Heroodis hammeenyaan si ajjeesuu yeroo barbaade siin dugda kootti baadhee biyya tokkoo gara biyya tokkootti waggaa 4 godaaneeroo. Yaa gooftaa koo Waaqa koo Yesuus naaf dhaga'i. Yaa gooftaa koo garaa koo addunyaa godhattee ji'a sagalii fi guyyaa 5 kanan si baadhe yaa gooftaa koo ji'oota qorraa fi dhaamochaatti Beeteliheemitti narraa dhalachuu kee yaadadhu. Yaa gooftaa si wajjin biyyaa gara biyyaatti godaanuu koo waa'ee gidiraa narra ga'ee beela'uu fi dheebochuu koo yaadadhu. Yaa Waaqa koo kanan si kadhadhus gaggaarota toloota qofaadhaaf miti addunyaa kanarra osoo jiranii maqaa koo kanneen waaman yaadannoo koo kanneen godhan araarsummaa kootti kanneen amanan cubbamootaaf malee maaloo kadhannaa fi kadhata koo naaf hubadhu. Si biraa kanan barbaadu akka naaf dhageessu yaada laphee kootiis akka naaf raawwattuuf guyyattii kanatti sa'aatii kanatti ergamoota ifaa 2 ergamoota dhiifamaa 24 ergamoota araaraa na wajjin dhaabbatanii fedha laphee kootii akka naaf raawwatan naaf ergi. Arjummaa ani sirraa barbaadu narraan fageessiin. Yaa jaallatamaa ilma koo addunyaa osoo hin uumamiin addunyaan osoo hin uumamiin dursee kan si wajjin ture Waaqayyo Abbaa fi amalummaa jecha Abbaa keetiin waadaa akka naaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo samii fi lafti, gaarrenii fi tulluun, namaa fi ergamootni, aduu, ji'aa fi urjiiwwan osoo hin uumamiin, guyyaanii fi halkan osoo addaan hin ba'iin kan ture Maqaa kee Waaqayyoon waadaa akka naaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo jireenyaa fi amalummaa abbaa kan ta'e abbaa irraa kan argameen amalummaa jireenya keetii kan ta'een si wajjin kan wal qixxaate jajjabeessaa kan ta'e hafuura qulqulluutiin urjiin ba'uun dura si wajjin kan ture ammas kan jiru bara baraan kan jiraatu abbaa fi hafuura qulqulluun waadaa akka naaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo samii fi lafti sin daangessu si daangessuu kan hin dandeenye ji'a sagalii fi guyyaa 5 kan si baate garaa koof jettee waadaa akka naaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo waggaa afuriif aannan isaanii hodhuun kan si guddisan harma koo lamaaniif waadaa akka naaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo iji isaanii baay'ee kan jedhaman kiruubelii fi suraafel sodaa fi hollannaadhaan teessoo kee kabaja qabu kan baatan siin kan baate dugda kootiif jettee waadaa akka naaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo abaaramaa Heroodisiin baqannee biyya Misiraa hanga geenyutti beelaa fi dheebuu narra ga'eef jettee waadaa akka naaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo si ajjeesuu jedhee yaadda'uu si ajjeesu jedhee yaadda'uu kootiin kan ka'e imimmaan ija kootii qabatamaa foon kee irratti akka bishaan shinii dhangala'ee bu'ee imimmaan koof jettee waadaa akkanaaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa, yaa jaallatamaa ilma koo, eenyumtuu gara keetti dhiyaachuu kan hin dandeenye afaan koo sin dhungataniif siin kan dhungatan hidhii koof jettee waadaa akkanaaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo, Kiruubeelii fi Suraafeliin sagalee kee dhaga'anii jabaatanii dhaabbachuu kan hin dandeenye, ani garuu afaan kootiin kanan waliin haasa'ee fi jechoota kee mi'aawaa dhaga'an gurrawwan kootiif waggaa 33f koonyaatti si faana deddeebi'aa kan turan miillawwan koof jettee waadaa akkanaaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo, uffanni isaa guutummaan ibiddaa, qaamni isaa ibidda jedhamtee kan galateeffamtu ati abidda waaqummaa yeroo taatu huccuudhaan maramtee bowwaa yookiin dallaa keessatti gatamteef jettee waadaa akkanaaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo, dursaa ergamoota keetii kan ta'e qulqulluu Mikaa'elii fi akkan ulfinaan si da'uuf waa'ee dhaloota kee gammachuu kan natti hime qulqulluu Gabreeliif jettee waadaa akkanaaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo, garaa dubartootaa ciniinsuudhaan qabamanii akka hiikuuf aangoo kan kenniteef qulqulluu Rufaa'eliif jettee waadaa akkanaaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo, ergamaa nagaa fi fayyinaa kan ta'e Uraa'eliif jettee waadaa akkanaaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo, kanneen gaddan kan jajjabeessu ergamaa kan ta'e ergamaa Seelaataayiliin waadaa akkanaaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo, bineensonni afran yookiin Kiruubel teessoo kee baachuudhaan qulqulluu, qulqulluu, qulqulluu Waaqayyoo jechuudhaan jireenyummaa kee galateeffachuun teessoo kee fixaana kan ulan luboota samii 24niif yookiin Suraafeliif jettee waadaa akkanaaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo, ergaa isaanii ariifachiisuudhaaf kan ariifatan ergamoota gosa saglanii gosa 99niif jettee waadaa akkanaaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo, kumaatama ta'uun fuula dura kee kan dhaabbatan, kumaatama ta'uun duuba kee kan dhaabbatan, kumaatama ta'uun mirga keen kan dhaabbatanii fi kumaatama ta'uun bita keen kan dhaabbatan kan dhaabbatan ergamoota keetiif jettee waadaa akkanaaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo, naannoo teessoo kee kan dhaabbatan ergamoota dammaqoo kumaatamatti lakkaa'amaniif jettee waadaa akkanaaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo, bal'inaan samii fi lafa irra urrii keessas ergamoota osoo hin mul'atin deddeebi'aniif jettee waadaa akkanaaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo, uumamuu tulluuwwanii fi randaa gaarotaa dursuun aduu fi ji'a keessa kan deddeebi'an ergamoota ifaatiif jettee waadaa akkanaaf naaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo, ibidda keessa kan deddeebi'an ergamoota ibiddaatiif jettee waadaa akkanaaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo, teessoon kee kabajamaa kan ta'e samiif, ejjennoo miilla keetii kan ta'e lafaaf jettee waadaa akkanaaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo, biyya kee Yerusaalem ishee samiif ifti waaqummaa kee kan itti mul'ate Dabra Taaboriif jettee waadaa akkanaaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo, Dabra Zayit bakka teessoo mootummaa kee Tsiyooniifis jettee waadaa akkanaaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo, seera cubbuu hundeessuuf jettee gad of qabuun yookiin sorganummaan lafa Yordaanos laga Yordaanos keessa dhaabbachuu keef kan burqee hafuura qulqulluuf jettee waadaa akkanaaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo, harkaa fi miilla kee waqqaramanii foon kee qulqulluu fi dhiiga keef jettee waadaa akkanaaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo, dhala namaatiif jettee waadaa akkanaaf galtu sin kadhadha. Addaamiin ijoota isaa waliin si'oolii baasuudhaaf qaama lubbuutiin gara si'ool buuteef jettee waadaa akkanaaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo, aboo du'aa balleessitee gaafa guyyaa sadaffaatti du'ootarraa addaan baatee kan ka'uu keetiin galata guddaadhaan gara samiitti ol ba'uu keetiin waadaa akka naaf galtu sin kadhadhaa. Yaa jaallatamaa ilma koo addunyatti kana dabarsuuf lammaffaa dhufuu keetiif boba'aa abiddaatiin kan golgame teessoo kee Aariyaamiif jettee waadaa akka naaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo mootummaa kee hin mo'amneef barri kee hin dara mootummaa kee hin mo'amneef barri kee hin dabarre hir'ina hin qabneef burqaa gammachuu teessoo kee hin raafamneef jettee waadaa akka naaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo maqoota kee seeqaa fi seeqaa jedhamaniif jettee waadaa akka naaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo diinota kan injifatu Iyyaa'eliin diina diinotaaf kan hin mo'amne maqaa kee Taadaa'eliif jettee waadaa akka naaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo dubbachuuf kan hin danda'amne maqaa kee hin dubbatamnee fi hiikuuf kan hin danda'amne maqaa kee beekamaaf jettee waadaa akka naaf galtuuf sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo waraansa shanan Saadoriin, Alaadoriin, Daanaatiin, Adeeraa fi Roodaas jedhamaniin qaamota kee fannoo irratti waraanamaniif jettee waadaa akka naaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo ana faana dhaabbattee wanta fedhii kootii akka naaf guuttuuf balballi cufaman banamanii aangoon du'aa akka barbadaa'uuf aangoon hafuurota hamoota ta'an akka dadhabuuf aangoon dukkanaa akka gagaa baqee akka bishaanii dhangala'ee akka hafuuf waaqoliin tolfamuun barbaada'anii diigamuun burkutaa'ee akka baduuf sin kadhadha. Lammaffaas kadhannaa kanatti namni amanu hundumtuu hidhaa cubbuutii aangoo abbaa kee isa samiitiin jiraataa kan ta'e aangoo keetiin hundee cubbuu kan cicciru lubbuu foon irraa kan addaan baasu humna abiddummaa kan ta'e hafuura qulqulluuf jettee waadaa akka naaf galtu sin kadhadha. Yaa jaallatamaa ilma koo dhalaa Yaa jaallatamaa ilma koo kadhannaa koo dhageesse gara koo akka dhuftuuf sin kadhadha. Gara keettis nan waammadha. Maqaan ishee dammaa fi aannan caalaa kan mi'aawaa ta'e deesse Waaqayyo haadha ifaa giiftiin keenya Maariyaamiin akkana jettee yeroo isheen kadhattetti lafti ni sochootee dhagaan yookiin kattaawwan ni dhodho'an awwaallii fi balbaloonni cufaman ni banaman. 99 hoogganoota isaanii wajjin samiirraa gadi bu'anii bitaa fi mirgaan dhaabbatan. Gooftaan Iyyasuus Kiristoosis aduu fi addeessa caalaa harka torba kan ifan ifoonni afran fuulduraa fi duuba isaan ifuutiin ergamoonni kuma kumaatamni bitaa fi mirgaan hiriiranii bu'an. Haati keenya Maariyaamiinis kana hundumaa yeroo argite ilma ishee jaallatamaa kabajamaa guddaan argite raawwattee ajaa'ibsiifatte. Gooftaan Iyyasuus Kiristoosis haadha isaa Maariyaamiitiin kun si ajaa'ibsiise moo ji'a 9 fi guyyaa 5 garaa keetti kan na baatte mitii jedheen. Qulqulleettii Maariyaamis akkas jettee deebisteef, yeroo duraatiif bifa kanaan sin argineen ture. Foon namaa uffattee foonummaa keetiinan garaa kootti si baadhe malee har'a garuu baay'ee kan nama ajaa'ibsiisuu fi kan nama sodaachisu irraa waaqummaatiin kabajaatiinan si arge jetteen. Gooftaan keenyas deebisee akkana jedheen, yaa haadha koo ji'a 9 fi bultii 5 garaa keetti kan na baatte dugda keettis kan na baatte dammaa fi aannan irra kan mi'aawu cabbii irra kan qulqullaa'e burqaa bishaan gannataa caalaatti qulqulluu kan ta'eef harma kan ta'es harma kees kan na hoosiste yaa haadha koo Maariyaam maal akkan siif godhu barbaadda? Kunoo kan kadhatte hundumaa kan ati barbaadde ani siif nan raawwadha. Abaarsa foonii fi lubbuu kan irra hin jirre Maariyaamiin ilma ishee jaallatamaaf akkas jettee deebisteef, yaa jaallatamaa ilma koo Iyyasuus Kiristoos abdiin koo da'oon koo amantiin koos sirratti garaa haadha koo keessatti sirrattidha. Garaa haadha koo keessatti eegdee na jajjabeessite. Yeroo hundaafuu ati yaadannoo fi abdii kooti. Yeroo boodas yeroo raajiin dubbatamee raawwatamu yeroo yeroo yoo yeroon ga'etti fedha keetii fi eeyyama abbaa keetiin jiraataa kan ta'e fedha Hafuura Qulqulluutiin ana irraa dhalatte hoo har'a kadhannaa fi kadhata koo gonaaf dhaga'i jecha jecha afaan kootiis naaf dhaga'i. Ani deesseen kee Maariyaamiin kanan sitti himu hunda yaadannoo koo kan godhan maqaa kootiin mana kiristaanaa kan naaf ijaaraniif bakka jireenya ifaa qopheessiif. Maaloo naaf jedhii nama daare kan uwwisee harka uumaatiin harka namaatiin kan hin hojjetamne baay'isee kan ajaa'ibsiisu kan baduu hin dandeenyee fi hin dulloomne uffata dhugaa itti uffisi. Maaloo naaf jedhii dhukkubsattoota kan gaafate ilaalee atis arjummaa fi dhiifama keetiin mil'adhu. Maaloo maqaa koof jedhee kan beela'ee kan beela baasee buddeena jireenyaa ati isa nyaachisi. Maaddii isa samii irratti isa teessisi. Dheebotaas kan dheebuu baase gannata edenii kan burquu bishaan jireenyaa obaasi. Maaloo maqaa kootiif jedhee kanneen gaddan kan jajjabeesse yeroo lubbuunsaa foon isaatii adda baatutti isa jajjabeessi. Kan gommee fi gadde kan jajjabeessee fi gammachiise maqaa kootiif jedhii gammachiisi. Carraa yookiin ga'ee isaa addunyaa kanarra osoo jiranii hojii fi amantii isaaniitiin kan si gammachiisan qulqulloota wajjin taasisiif. Maaloo kitaabilee waa'ee galata kootii kan barreessee fi barreessise maqaa kootiinis kan kadhatu utubaa ifaa isa samii irratti maqaa isaa galmeessisi. Kadhannaa kanattis amanuudhaan morma isaatti kan kaawwate sammuu namaatti kan hin yaadamne ijaan kan hin argamne gurra namaatiinis kan hin dhaga'amne gatii gaarii laadhuuf. Maaloo maqaa kootti kanneen amanan hundumaa du'a si'ool irraa bilisa akka ta'aniif sin kadhadhaa. Yaadannoo koo kan godhe guyyaa ayyaana kootti kanan ittiin galateeffamuun kan na galateeffatuu fi kan na faarfatu faarfannaa ergamootaa dhageessisi. Gooftaan keenyas haa ta'u akka ati jaallatte siif haa ta'u jedhee maqaa keetiin mana kiristaanaa kan ijaarsise bakka ifaa nan qopheessaaf. Mootummaa koo isa samiittis bakka bultii qulqulluu ta'e nan kennaaf. Amalummaa abbaa koo kan ta'e abbaa fi amalummaa lubbuu kootiif kan ta'e lubbuu kootii kan ta'e Hafuura Qulqulluu fuulduratti isa nan dhiyeessa. Maqaa keetiin dhukkubsataa kan gaafatee dhukkubsatee yeroo inni siree irra ciisetti isa nan gaafadha. Addunyaa darbitu kanarraa gara addunyaa hin dabarreetti du'aan yeroo addaan ba'utti hadhaawaa kan ta'e xoofoo du'aa isa hin obaasu, garuu mootummaa isa samii hamma inni seenutti irraa addaan hin ba'u. Hafuuronni xuraa'oon yeroo isa mormanittis ani mormaan ta'aaf, yeroo dhiphinaattis gargaartuun ta'a. Lammaffaas maqaa keetiin kan daare kan itti uffisee harka namaatiin kan hin fo'amnee fi hin dhaamin bareedinni isaa ajaa'ibsiisaa kan ta'e wayyaa jireenyaan itti uffisaa. Gonfoo jireenyaa hin darbineef hin coollignes ittan uffisa. Maqaa keetiif jedhee nyaata isaa kan guyyaa irraa kan beela'ee kan nyaachise nyaata lafarraa osoo hin ta'in nyaata jireenyaa isa samii irraan nyaachisa. Kan dheebote kan obaase dammaa fi aannan irra kan mi'aawe aannan irra baay'ee kan addaatu jannata Eden kan ta'e burqituu ifaa burqituu bishaan jireenyaa nan obaasa. Maqaa keen kan gaddee kan jajjabeesse rakkinnii fi gaddi yommuu isa qunnametti anis nan jajjabeessa. Laphee isaatti kan gaddee fi dhiphate kan gammachiise maqaa keetiif jedhee abbaa koo samii fuulduratti isan gammachiisa. Kitaabilee galataa keetii kan barreessee fi barreessisee Anis galmee jireenyaa irratti maqaa isaa nan barreessa. Waa'ee keef ibsaa zayitaa fi ixaana mana kiristaanaaf kan kenne ani ifa biiftuu fi addeessa caalaa harka 7 kan ifu mootummaa ishee samiitti nan ibsaa fi ixaana urgaa gaarii qabu kan kenne urgaa isaa foolii isaa akka kan ergamootaa nan taasisa. Ijoollee isaa dubaraa yookiin dhiiraas maqaa keetiin kan moggaase namoota lafaa fi qulqulloota samii biratti kabaja olaanaa ni argata. Galanni Waaqayyoof, haadha isaa Dubroo Maariyaamiif, ulfaataa fannoo isaatiif hanga bara baraatti ta'u. Ameen.